Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akam nagaya fayyada hordoftoni abdu mobile app jala jirtan hundige sanu bagajiratan bagarade bi nangara channel ak jaraftane sinin jala akasuma hordoftoni page abdu hd show gana page ratle sinin fi matan sayre tinjira akasuma page kanaratti warroni gafi kabdani karami senjira tin page kanaratti naf katabuni dandesu wanin beku sinin gargara waan bifa viidiyootiin dhaan qopheessu nama hundaaftaa'u viidiyoo dhaan qopheesseesi ni dhiyeessaa garuu obsaan eeggadhaa gaafii achi keessatti ergitanii atattamatti yeroo sana kanaaf deebisu jettanii obsaan dhabinaa obsaan eeggadhaa miseejii dhibba hedduutu achirratti seenaa jechuudha ammayyuu kaniin dhangaafadhaa jedheen hayyaminuu miseejii dhibba hedduutu narra seenutti jira jechuudha kanaafuu oguun yeroo qabutti guyyuu yeroo argadhetti jechuudha oguun boqonnaa qabutti miseejii keessan keessa guree kaan bifa viidiyootiini kan dhuunfaadhaan deebisuu babaayisullee dhuunfaadhaan isiniin deebisaa walumaagalatti peejii isaaniirratti bakka miseenjira san tuqaati achirraan gaafadha isiniin jechuu barbaadeeti abduu hd show jetta warriin argatin ammoo abduu hd show jettanii katabdaniiti foloo gootan jechuudha akkasuma laayik illee gootanii sheeris gootanii guddiftan haga guddatu jechuudha tole ayyee har'aan tan ammoo hedduun keessan kana gaafattan waahee kanatti ammoo namoonni gartee hubannoo dhaballeen keessaa mul'atu gaafii isin gaafattan keessatti feesbuuka kiyyaa iimeela isaa hin beeku feesbuuka kiyyaa lakkoofsi ittiin bane sun hin jiru feesbuuka kiyyaa namatu naaf banee lakkoofsi sun cufamee jira gubatee jira yookiin ammoo iimeeli sun hin jiru iimeeli sun silkii tiyya keessa iyyuu hin jiru namoonni gariin iimeela keessan iimeela isaan silkii tiyya keessatti arguu bakka isaa wallaala irraa silkii tiyya keessa hin jiru faa jechuun maltaa jechuudha waahee iimeela kanaan wal qabate hubannoo dhaba namoonni wantoota garaagaraa gaafatantu jira inni kaan pilee istooriin akkamitti banama jedha inni kaan ammoo feesbuukiin akkamitti banama maaliin akka fakkeenyaa fi iimeelli tokko eega kireettae iimeela sanii waan dhibbatu banama feesbuukiin iimeela saniin banamuu danda'a pilee istoorii walumaa galatti silkiin tachii yeroo bittan jechuudha tarii isin abbaa biraa bittan sanii yoo amma pilee istoorii naabaniiti jetteeni iimeela itti bana maaka isaallee ittiin guunne iimeela yeroo inni itti guute pilee istoorii otomaatika ofiif banamaa jechuudha iimeelli pilee istooriin kophatti banamu hin jiru isiniin jechuu barbaadeeti walumaa galatti iimeela tokko hoguu ismaartifoon silkii tachii hoguu bittee ati iimeela itti guutte. Wanni hundinuu iimeeluma saniin kan banamu feesbuuk illee otummaan barbaaddee kan biraa goote malee asirratti ammoo wanta dasiif baasu maalinni iimeelli eega baname baasordiin iimeelaa kophaa taa'eeti kan feesbuukaa kophaa ittiin banatta siniif galaami yuutuub fakkeenyaa fi googilii waliin hojjataa iimeeluma san qofaan yuutuub kaachi hojjattu jechuudha yuutuub jechuun iimeeluma san kara yuutuubitti itti fayyadamu jechuudha kireet ittiin goote baasordii illee isuma feesbuukiin ammoo akkasii miti mataa isaa irratti kan feesbuukaa kireet goota iimeela qofa fudhatte jechuudha achirraa ifaami isiniif adda isiniif bayee jira jedheeti yaada pilee istoorii maalii kan jedhu iimeela banachuu bara namni isiniif banuu qabu iimeela dhugaadha ayyee warra duraan bantan ammoo akkamitti akka baasordii jijjiirattan isin agarsiisa asirratti wanni adda baasee ammallee isiniif immoo barbaadu lakkoofsi sun na bira hin jiru lakkoofsi san gubatee jira yookiin ammoo iimeelli sun na harka hin jiru nama biraattu na habane abba barbaade haa ta'u feetu bakka telefoona irraa bitatte abbammaan barbaade si haa banu iimeelli sun na harka hin jiru lakkoofsi sun gubate feesbuukni sun keetii miti abadan keetii miti jala murisan. Yoo lakkoofsi ittiin bante sun si harka jiraate qofa feesbuuka sanirraa carraan ati isa deeffachuudhaa qabdu yoo iimeelaan bante iimeelli sun baasordii dagadhu jenne dagatte baasordii fakkeenyaa fi baasordii feesbuukaa dagatte iimeelli ammoo inni gmail.com jedhu suni si harka hin jiru kan ittiin bante suni kan ittiin bane san hoo akkamitti beekaa isa jedhuudhaafi mee fakkeenyaaf jalqaba asirraa isin agarsiisa yoo iimeelli sunis si harka hin jiraanne yoo lakkoofsi ittiin bante yeroo kana siin jedhu lameen si harka jirachuu kiyyaa miti beeki. Yoo lakkoofsaan bante lakkoofsi harka jiraatuu qaba yoo iimeelaan bante iimeeli si harka jiraatuu qabaadha akka ajaa'ibaatti isiniif galee jira jedheeti yaada wanna kana irra deddeebuuf namaan gallee fiitu jira beeki yoo fakkeenyaa fi lakkoo iimeela baneensan akkamitti beekuu danda'a isa jedhuudhaa fi feesbuuka keetirra seenta mee jalqabaa asirraa eegallaa feesbuuka keetirra eega seente booda feesbuuka kennarra eega seenne gara harka mirgaatiin ka jiru jechuudha tuttuqaa sarara kanarratti ni tuunaa eega sarara kanarratti tuune booda xiqqashoo irraa ol harkifnaa jechuudha siitinginna biraavii sanarratti ni tuunaa eega siitinginna biraavii irratti tuune siitingin nu dhufa siitingin irratti ni tuunaa siitingin irratti eega tuune jalqaba irratti nu dhufa paarsanaal infoormeeshiin tajjattutu jiraa jechuudha niitoorkiin kiyya xiqqashoo harkifataadha naaf obsa paarsanaal infoormeeshiin kunoo jalqaba irratti nuuf dhufti jechuudha paarsanaal infoormeeshiin kanarratti yeroon tuqee. Kontaakti infoo ta'etu jira kontaakti infoo irratti yeroo tuqee kunoo iimeelli an banadhee iimeela kana yoo fedhe nama siif haa banu yoo feete ofiif banadhu abbaan barbaade si haa banu fedhu samii itti gad haa bu'u walumaa gala feesbuuka kee iimeelli ati banteen isa kanaa iimeelli kun silkii tee keessa ni jira jechuudha yoo silkii tee keessa ni jiraatiin bakka tanan dhufu ifaamii isiniif amma eega iimeela ittiin bante kana milikiteeffattee barte booda maal goota duuba jiimeela kee keessa seentee
imeela kee keessatti feesbuuka imeela kana qopheeffatta jiimeela irra seenna jiimeela jechuun kun isa kana jiimeela kanarra eega seenne booda kuno haala kanaan jechuudha bakka gubbaa kana tuunee imeela machi keessatti agarre san irratti deeffannaa jechuudha kuno asii isa kana jechuudha amma kaneefu suni isa kanarratti hin deeffadha jechuudha amma eega isarratti deeffadde maaliif hin isarratti deeffadda feesbuuk ni kuni fakkeenyaaf wanni reefu lakkoofsa yoon beekin yoo imeelaan bante imeelasa yoon beekin lameen wal bira jechaan jiru yoo lakkoofsaan bante lakko amma fakkeenyaaf nam tokko tokko kanneen lakkoofsaan beekaa imeelaan beekaa lakkoofsaan beeku jechuun malta lameen keessa yoo lakkoofsaan bante lakkoofsa beekuu qabda yoo imeelaan bante imeela beekuu qabdaadha asirratti ammoo wanni takka feesbuuk ni lakkoofsaan baname seera qabeessa miti kana feesbuuk seera qabeessa jechuun kan imeelaan banameedha imeelaan banadhaa isin jechuu barbaadeeti tole hayyee. Amma eega haala saniin qopheeffadhe booda maaliin godha duuba feesbuukuma kiyyarra seenaa jechuudha ammallee feesbuuka kiyyarra seenee maaliin godhu ta'e amma feesbuuka kana baasordii isaa waan hin beeknee fi baasordii ofii beekuutti jijjiirachuufi namannaaf bane waan ta'eef kan ofii kan shakkine kan namni biraa sun yoo harkaa qabaate hoo jedhee kan shakkusani keessattuu yoo namoonni dhiiraa fakkeenyaaf amma ijoollee shamarranii feesbuuka kee namni dhiiraa sii banee nama sanii yoo gargar baatan fakkeenyaaf akkuma gartee feesbuuk sanii waan adda addaa hojjatee waan adda addaa si gaafachuu danda'a jechuudha kanaafuu maali duuba. Feesbuuka kee kana log out goota imeel isaa akka qabdu laallattee jirta bakka laaltuun si agarsiisee jira jiimeela keessa seente imeela keessa irra sirreeffatte amma shakkii takka malee maal goota duuba log out goota kunoo log out na seemi log out goota jechuudha keessaa baata amma feesbuuk kana baasordi isaan beekumaa akkamiin log out goota jettee sodaattu maaliif log out eega goote booda maal goota isa kanallee kunoo maqaan isaallee kanaa jechuudha as iddoo tuqaa tana tuqee amma maaliin godha duubaan isin agarsiisuu fi beeki iddoo kana tuqeeti. Remuuf keessaa godhachuudha kunoo remuuf akaawunti remuuf godhee jira baasee jira telefoonuma kana feesbuuka kana keessaa guutumattuu baasee jira jechuudha haala kanaan na dhufe eegin haala kanaan na dhufe jala kanarratti foorgeet baasordi ka jedhu ittiin tuqaa jechuudha eega foorgeet baasordi ka jedhu irratti tuqee booda haala kanaan as naa dhufa otomaatika fudhatee jechuudha garuu isinii haala kanaan isinii dhufuu dhabuu danda'a anamma fakkeenyaaf kiyya baasordiin isaa waan keessa jiruuf akkanatti otomaatika naa dhufe jechuudha keessa maal isin gaafatu mala. Jalqabuma kanarratti koodii iccitiidhaa imeela keessan keessatti ergaa wanni reefu lakkoofsa yoon qabaanne keetii miti siin jedheef maaliif feesbuukni sun kee ta'u baasordii dagadhe jettee eega gara feesbuukaatti iyyannaa galfattee mirkaneeffachuudhaa fi koodii kana siif ergaa jechuudha ayyee imeela keessa irratti koodii sana ergina yoo kee ta'e itti guuttadhu jijjiiradhu siin jechuudha yoo sun si harka hin jiraanne keetii miti kan abbaa imeela kaasan qabu irratti erganiimi isaa jechuudha hacarraa qabu. Inni feesbuuka nama sanii dhiisuu qabdu yoo imeelli kee nama biraa harka jiraate jechuudha tole hayyee eega inni haala kana otomaatikanaa fidean amma yoo isiniif fidin ammoo isin neekisti ka jedhu isinii dhufaa neekisti gootanii as dhuftan jechuudha anamma koontiini ka jedhu irratti hin tuqaa jechuudha eega koontiini irratti tuqee booda haala kanaan naa dhufa carraa lama naa kenne. Telefoonuma kanaani akka loogiin gootee seentu barbaadamo yoo telefoona biraa keessaa namni biraallee itti fayyadamaa jiraate akka keessaa bahu barbaada guutumatti feesbuukni kuni imeela kanaan ka baname kuni telefoona biraa keessaa looga out tahee ana qofa harkatti akka deebu baasordii haara'an jechuudha akka akkasinaaf ta'u barbaada yoo ka jedhu taate kajalaa irra kajalaa ka lammaffaa irratti tuuta yookiin ammoo ka gubbaarratti yoo tuute akkasumatti haa taa'u ka biraallee jechuun hayyamte jechuudha kanaafuu kajalaa irratti tuqee anamma ka biraallee keessaa haa bahu jechuudhaa fi koontiini jedhaan jechuudha yeroo koontiini jedhee maal naaf hidhatu amma baasordii haaraa itti naqadhu naan jedha jechuudha baasordii haaraan itti naqadhaa jechuudha amma baasordii haaraa fakkeenyaaf isin hin agarsiisu baasordii argitanii hattuu yaatanii. Eega haala kanaan jechuudha itti guuttadhe booda jala kanarratti koontiini ta'etu irratti hin tuqaa jechuudha maal godhe amma baasordii haaraa itti galfadhe jechuudha amma imeelli kun as keessa jiraa waan beekuu fi otomaatika naaf fiduun malaa jechuudha kunoo otomaatika naaf fidee amma maaliif imeelli kun as keessa jiraa imeelli kun kiyya ta'u qafoo kana keessa seef ta'ee jira waan ta'eef otomaatika naaf fide si ammoo koodii san itti naqxu malee siin fudhatu jechuudha yoo imeelli suni sirrii hin jiraatin jechuudha kunoo amma baasordii laaftumatti jijjiiradhe jira jechuudha. Yoo nama biraa bira jiraatellee logout keessaa ta'ee jira ana qofa harka jira baasordii kiyyatti galfadhee jira fedhu abbaan fedhe na haabanu fedhu madaamiin si haabantu fedhu abbaan silkii irraa bitte siif haabanu abbaan barbaade si haabanu amma namoonni galiin fakkeenyaaf namni telefoon irraa bitusanii pileessoorii naaban jechuu danda'a akkasuma ammallee amma ijoolleen shamarranii madaa ofii magaalaa keessa deemuu dhabuudhaa fi madaamiidhaan naabiti yoo jettanii achumatti pileessoorii illee naaban siisi yoo jetteen achitti amma sii warrumu telefoona bituuni imeela illee itti baniif yookiin ammoo pileessoorii itti baniif ittiin pileessoorii banuudhaaf imeela bana. Yeroo biraa ammoo ati feesbuuk illee yeroo ati gattu biqilaa lakkoofsa keetti naayitu inni imeela san otomaatika ofii isaatii fudhatee kireettaa ati hin beektu malee wanni reefu bakka san seeni ilaali siin jedhee jechuudha haala kanaan baasordii irraa jijjiirattee feesbuuka kana kee godhachuu dandeessa abaluun naabanee
password isan beku injettu jechuudha ma booda kanaan hin cinqamtu yoo email ittiin baname kuni email ittiin baname kun hin jiraanne nama biraa harka jiraate na jalaa bade lakkoofsi ittiin baname na jalaa bade wanni jedhu sun sun dhagaamuun qabu sun sirriimti jechuudha ka abbaa harka jiru saniiti malee keetii miti jechuudha ani abduu mobaayil abbiraayi hanga qophii biraatti waliin deebinutti nagaa naa tura akkasuma peejii kanallee followeraati guddisa.